Gammachuun jiraachuu gaha barbaadde, jireenna hadhaa tanaas ta'e moo jireenna ka dabareessa harka isaarra waan jiruuf, jireenni itti aanuun harka isaarra waan jiruuf, amantii keeti guutuma guutuutti Waaqatti gatadhu. Yaadi nuti yaadnu jireenna keenna irratti akka malee hunna qaba. Jireenna namaa wal qabate waan hin teene hammeenna yaadis, waa'ee jireenna keennaa waan hin teene yaadis, waa'ee irra jirruu waan hin teene yaadis akka nuti hin gammanne nu godha. Waa hin qannerra waan qaddu laali. Waan kana naa ta'e hin gammada, wanni sun yoo naa teete hin gammada, bifa kanaa yoo akkas ta'e hin gammada. Adhaa tana yoo hin gammade, wanni sun teeteellee hin gammadu. Gammachuun filannoo. Waan silaa godhuu qaddu cadhitteetuma tolchuu malee, waan sirra jiruuf tolchuu malee, namootarraa garagaltee eegatisi jireenya kee keessa akka ittiin gamman wanta si qotu keessaa isa tokko. Nama garuu jaalatee isaa gaafa yaaddu, gama hamaa hamaa isaa isa odoo hin ta'in, gama hammeennaa isaa laallii isa odoo hin ta'in, gama jabinnaa laalle. Namoonni hedduu namoota jaalatee isaaf sababa adda addaa barbaadan. Sababa hin barbaadin, namni tokko waa inni nama ta'e qofaa fi namummaa isaatti jaaladhu. Yooyya, akkam jirtani? Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanutti hunda keessanii haa baay'atu. An obboleettiin teessan hin seenee birbisaa adhalle viidiyoo haaraa qabadhee isin bira dhiyaadheera. Viidiyoo kanaaf namoonni haaraa ta'an like, subscribe, akkuma kana namoota biraatti akka inni ga'u share akka isin gootan isin gaafanna. An qophii kana kan isinii qopheessaa jiru obboleettii teessan hin seenee birbisaa yoo ta'u, ogeessaan kaameraa ammoo Naa'ol Gobanaa cinaa keenna jira. Hanga qophii xumuraa keenyaatti nu faana tura. Aayyeen, daawwattoota keenya, mata dureen guyyaa adhaa qabannee kan isin bira dhiyaanneerru "Jireenya jirru kana gammachuun haa jiraannu" mata duree jedhu. Namoonni hedduun gammachuun jiraatis akka waan guddaatti laakka. Gammachuu akka waan biraatii fudhatutti laakka. Gammachuun garuu homa nuti jireenya keenya keessatti goonuu fi filannoo keenya irratti haa hundaa'e malee wantoota gara alaatiin nu dhufuu miti. Gammachuu namoota hedduun akka waan biraatti dhufu, akka biyya biraatti dhufu, akka waan ta'e keessa jiruutti herrega. Akkasii miti garuu. Gammachuun nama bira hin jiru, gammachuun bira hin jiru, gammachuun si bira jira. Ka gammadeef keessaa burqisiisuu danda'u siif isa tokkochoodha. Waan kana naa ta'e hin gammada, wanni sun yoo naa ta'e hin gammada, bifa kana yoo akkas ta'e hin gammada. Adhaa tana yoo hin gammade, wanni sun teeteellee hin gammadu. Gammachuun filannoo. Waan san qabaatteellee gammaduu dhabuu dandeetta. Waan sallee keessa seenteellee gammaduu dhabuu dandeetta. Yoo akkas ta'e hin gammada. Yoo akkas hin ta'e hin gammada. Yoo tana keessa bu'ee hin gammada. Akka sallee teetee waan sallee keessa buutee akka jette sallee herreddeeti gammaduu dhabuu dandeetta. Maaliif? Gammachuun waan saffaramee mi'aa wayii keessa ta'ee nu eegu odoo hin ta'in, wantoota nuti hojjannee kaaneeti gara jireenya keenyaa ifi fiduu dandeenyu. Yeroo hedduu wanti akka nuti hin gammanne nu tolchanu, gufoowwan gammachuu keenyaa tokko tokko yaalisaaf yaalii goona. Inni jalqabaatiif inni tokkoffaan eegachuu. Eegachuu yoo isin jedhu, namootarraa wa eegachuudha. Haadharraa wa eegatu, abbaarraa wa eegatu, jaalalleerraa wa eegatu, uummatarraa wa eegatu, bakka jiranurraa wa eegatu, eegatu, eegatu. Namaaf kennisa malee namarraa deebitee fudhatiisi akka ati hin gammanne wanta si godhu keessa isa tokko. Jaalala kennitee jaalala eegatu. Qarshii kennitee gara galtee eegatu. Akkuma kana ammoo wantoota gogootu jireenya kee keessa gara namaatti gootu gara galtee eegatiisi jireenya kee keessa akka ati hin gammanne wanta si godhu keessaatti isa tokko. Waan silaa godhuu qabdu cadhitteetuma tolchuu malee, waan sirra jiruuf tolchuu malee, namootarraa gara galtee eegatiisi jireenya kee keessa akka ati hin gammanne wanta si godhu keessa isa tokko. Inni lammaffaan ammoo namoota wal dhabu. Nama walitti bu'uun, nama wal dhabuun waan jireenya keenya keessaa gammachuu kutu keessa isa tokko. Gaafa nama kana waliin wal dhabdu, miiran ta'e sitti dhaga'ama. Bakka inni jirutti teettee waliin nyaatuun jaalatu. Bakka inni jirutti bakka cidhaalennaa teessee isa waliin ta'uun barbaaddu. Waan nama kanaa wal dhabde, sammuun kee si'ii wal dhadha. Maaf? Wal dhabbiin jidduu si'ii fi nama sanii jidduu waan jirtuuf, akka itti hin gammanne ollaa keessa, akka itti hin gammanne biyya deemtee, akka itti hin gammanne inni si godhu namoota walitti bu'uu, namoota wal dhabuun jireenya nama sanii odoo hin ta'in jalqaba jireenya kee balleessa. Maaniif nama kanaa akka walitti butu hasi gochisiise maani? Yaada sammuu keetiiti. Namni yeroo hedduu nama wal dhabuun caala gaafa ifii wal dhabe wantoota keessa seena. Namni ifii wal dhabe namoota hedduu wal dhaba. Namni ifii wal nagaa qabu namoota hedduu waliin nagaa qaba. Sababa kanaaf namni innaa gaafa namaa wal dhabu ifii walillee wal dhaba. Ifii walillee jireenya keessa jeeqamaa keessa gala. Maanta kan akkas godhu isa gochisiise wal dhabbii inni namoota waliin qabu. Namoota jirtu walii, ollaa walii wal dhabiisi, naannoo walii wal dhabiisi, akkuma kana immoo biiroo keessa jirtu namoota wal dhabiisi, mana barumsaa jirtu wal dhabiisi, namoota walii hojjetu keessa wal dhabiisi, jireenya kee keessatti akka malee dhiibbaa fida. Akka itti gammachuun hin jiraan, akka itti gadhaa tokko isaa waliin hin taphan wanta si godhu keessa inni lammaffaan namoota walitti bu'u. Sadaffa. Sadaffaa, gaabbii. Gaabbii gosa lamaan laala. Tokkoffaa, wanta goone odo godhuu dhabaadhee jiraadhe. Odo waan kana akkas godhuu dhabu, maanti waan kana godhi naan jedhe. Odo waan kana keessa seenuu dhabu, odo gaa'ila kana keessa seenuu dhabu, odo jireenya kana jalqabuu dhabu, maanti waan kana keessa naqe, odo mallattoo kana odo farramuu hin dhabu, jireenya kana keessa maanta biyya kana odo dhufuu hin dhabu, ebeloli odo walii galuu hin dhabu, maanti jireenya kana keessa na seensise jechoota jedhuuni, wanta ta'ee hobba'eeru tokko odo godhuu hin dhabu jecha jedhuuni, wantoota bara keenya irratti aneeranu odo godhuu dhabu wanti jedha jireenya keenya keessarra ifinu akka nuti hin gamman wanta nu godhan keessaatti isa tokkodha. Lammaffaa ammoo, maan qaba odo godhee jiraadhe. Tokko, odo godhuu dhabu tolchameera, waa hobba'eeru. Lammaffaan ammoo, maan qaba odo godhee jiraadhe. Kaleessa odo baradhee jiraadhe. Kaleessa odo waan kana akkas godhee jiraadhe, akkas hin ta'u ture. Maan qaba odo godhee jiraadhe jedha, wanta ta'ee hin jirre odo garuu godhee jiraadhe jedha, wantoota nu jireenya keenya irratti ega inni dabareen duuba wanta ifitti hin. Tokko ta'ee dabareera. Lammaffaan ammoo, ammaa kana ammoo godhuu hin dandeettu. Dabareera kayettee irratti yaadduu qofa danda'ini, tokko ka ta'eeru, tokko ka hin ta'in. Ka ta'eeru waan tokko godhuu hin dandeettu. Lammaffaa ammoo, ka hin ta'ini yoo dandeettadha sanarraa hojjechuu malee, odoo godhuu dhabu jechi jedhu jireenya kee irratti dhiibbaa akka hin gammanne fiddu keessa isa tokko. Afuraffaa, yaada hammeennaa yaadu. Yaadi nuti yaadnu jireenya keenya irratti akka malee humna qaba. Akkuma isiniin jedhee, miira kan fudhatu as yaada kanarraan kaatee jireenya keenya kana hunda to'achuu danda'a. Yaada nuti yaadnu waan hin teene yaadisi keenya akka nuti hin gammanne nu godha. Akkuma isiniin jedhe, jireenya namaa wal qabate waan hin teene hammeenya yaadisi, waa'ee jireenya keenyaa waan hin teene yaadisi, waa'ee irra jirru waan hin teene yaadisi, wanta hahantuu yaadisi, akka nuti hin gammanne gammachuu keenya wanna qabu keessaati isa tokko. Wantoota ta'een caalaa waan hin teene taanu, otoo akkas naa ta'ee jiraate dansaa ture, garuu ammaa tanoon kun akkas hin teenedha. Wantoota namoota akkuma kana immoo wanti jireenya keenyaa hantuu hantuu wani nu yaadnu gammachuun keenya akka inni hin deenne wanta gufuu ta'u keessaati isa tokko. Inni shanaffaatiif inni dhumaati ammooni guutuma guutuutti nama amanuudha. Nami waadha tana yaade gara galee gulana yaada fi jijjiiratuu danda'a. Ka du'e qofatte yaada fi hin jijjiiranne jecha jedhan tokko jira. Akka saniin jechoota kana kanaan kan wal fakkaate, nami ammaa tana waan yaade, nami ammaa tana waan siin jedhe gara galee jecha sanii jijjiiruu danda'a. Gaafa jecha namarraa hundootte, wanta tokko tokkorraa hundootte, amantii kee guutuma guutuu nama kanarraa ifigatte, namni sun gaafa akkati yaadde sani, akkati silaa herredde sani, bifa sila si walii haasa'e saniini yoo akkasa ittiin hin deemini, jireenyi keeti ammooni akka inni gammachuu keessa hin seenne isa godhuu danda'u keessaati isa tokko. Nama jaaladhu malee hin amanin jedha jechinuyyuu. Guutuma guutuutti amantii kee nama gatisi akka ittiin gammanne ka godhu keessaa isa tokko. Maafi namni kun nama waan ta'eef, namni waggaa tokko keessa dhiisi, namni ji'a meeqa keessa dhiisi, namni guyyaa tokko keessattuu waa hedduu dubbatee waa hedduu yaada fi jijjiiratuu danda'a. Maafi nama waan ta'e sammuun tun hin yaaddi, waan gafa sirrii jedhe amma sirrii mata jedhuu danda'a, kan gafa sirrii mata jedhe amma sirrii jedhuu danda'a. Jecha namaa san irratti akkuma jiran guutumatti abbaa ofiitti figatu, guutuma haadha ofiitti figatu, guutuma jaalallee ofiitti figatu, guutuma nama jireenya keenya keessa jiru irratti guutuma guutuutti figatuun akka nuti barii gaafa isaan jireenya keenya keessatti akka nuti eenne san, akka nuti yaanne san gaafa isaan ta'ane, waa isaa amanneef, waa amannee jireenya keenya guutummaa isaanitti ganneef, barii gaafa isaa akka nuti amanne, akka nuti isaa herrennetti gaafa isaanii dhaabbatin, garagalleetti kufuu hagana hin jenne keessa bu'uu dandeenya. Kuni namoota hedduu irratti wanta dhiibbaa fide keessaa isa tokkodha. Nama hedduu akka isaan hin gammanne jireenya isaanii waan qabe keessaa tokko naati gaafattu, keessattuu jireenya jaalallee lamaan jidduu keessatti wantooti kuni bal'ifamee mul'ata. Yoo dhaggitanee jiraatte, waggaa kanaatti isii amane, waggaa kanaatti isa amane, nama biraa narratti fuudhee jireenya kana keessa seene, nama dhibii waliin jalqabee, akkasinaan jedhee ture, amma immoo akkas ta'e, sababa kanaan maachi nama hin ta'u jedhii isaan jechoota hadhaa akka isaan jireenya ofiirra haasa'an mana akka isaan ta'e wanni godhan keessaati gammachuu isaaniitti kufuu akka ta'u keessaa wanti gochisiisee jiru, dargaggoota hedduu jireenya jaalallee walii hareeroo qabanu guutuma guutuu amantii fi itti gatiisa, achiin duuba akka isa amana yoo isaan hin ta'ini garagalanii ammoo jireenya dhibii keessa seeniisa. Sababa kana waan kana unuu jalqabe, sababa kana waan kana keessa seene, sababa kana suusii gara garaatiif ammoo amala gara garaa keessa seene jedhane yoo isaan sababa si dhiyeessan nu argita. Maaliif akkana ta'e isaan jedhanu, akka malee isa amanee ture, waggaa kana ga'u muluu isa amanee isa walii waan jiraadheefi, waggaa kana ga'u duruu isii walii waa amanee jiraadheefi guyyaa Guyyaa tokkotti akkas ta'e na jijjiirante, jijjiirama isin jijjiirante tana keessatti ammoo eegisan hin jalqabee nama lammaffaa hin amanu jedhee jedhanii, garuu lammaffaallee hin amanan. Lammaffaa qofa miti, sadaffaallee hin amanan. Sadaffaa qofa miti, afuraffaallee hin amanan. Maaf? Nama waan ta'aniif. Akka isaan amanan yeroo hedduu wanni gochisiisu maanidha? Jaalala. Sirriidha. Haa ta'u malee, amantiin gaarii ta'e, amantii bifa hamaatiin ta'e gaarii ta'eeti, guutuma guututti nama ifi gatiisi akka ati barii gufuu keessa galtu keessa, akka ati hin gammanne jireenya kee keessa, akka ati ifi lolaa deemtu keessa akkasi godhu keessatti isa tokko. Amma ammoon jireenya keenya keessatti gammachuun jiraachuu fi wanta godhuu qabnu waliin laalla. Jireenya keenya qabnu kana keessatti gammachuun jiraatuu fi maan godhuu qabna kan jedhu. Tokkoffaan, ofii keenya jaalachuu. Jalqabaa ifi jaalachuudha. Nami gaafa ifi jaalate nama jaalata. Nami gaafa ifi jaalate biyya jaalata. Nami gaafa ifi jaalate wantoota argamu kanu jaalata. Nami gaafa ifi jaalate. Nami gaafa ifi hin jaalatini nama hin jaalatu. Nami gaafa ifi hin jaalatini biyya hin jaalatu. Nami gaafa ifi hin jaalatini warra hin jaalatu. Nami gaafa ifi hin jaalatini wantoota hin jaalatu. Maaf? Ifiiyyuu hin jaalanne re. Wanta ati gootu kamiyyuu wantoota si ibsu. Bakka ifii qabdu namoota yeroo hedduu kenna. Namni bakka guddaa ifii qabu namootallee bakka guddaa qaba. Namni bakka ifii dansaa qabu namoota hedduullee bakka dansaa qaba. Namni ifii ulfinna qabu namoota hedduullee ulfinna qaba. Namni ifiif jaalala qabu namoota hedduullee jaalala qaba. Namoonni akka hin gammanne wanti godhun keessaa hangafa akkuma laalle, amma immoo akka itti gammaddu jireenya kee keessa wanti si gochisiisu ifi jaalachuudha. Ifi kabaja qabaachuudha. Ifi jaalachuu hin jennu wantoota ta'e qofa odoo hin ta'in, wantoota hin ta'inne akkuma jiranu teette hammattee ifi bakka kennuudha. Ifiif jaalala ibsuudha. Ofi to'achuudha. If gaafa jaalatte nama dhibii jaalatta. Ifi gaafa jaalatte biyya jaalatta. Ifi gaafa jaalatte warra jaalatta. Jalqabe waa hundaati si. Kanaafu ifi jaalatiis akka itti gammadu wanti si godhu keessaati isa tokko waan ta'eef, jireenya kee keessatti gammachuun jiraatuu fi of jaalatuu qabda. Lammaffaa, nama jaalachuu. Jalqaba ifi jaalachuu wannan jedheefi, nami gaafa ifi jaalate nama waan jaalatuuf. Inni lammaffaan namoota jaalachuudha. Nami nami waliin taphatuu barbaadu nama jaalatu. Nami nama waliin ta'uu barbaadu nama jaalatu. Nami nama waliin barumsa deemuu barbaadu nama jaalatu. Nami nama waliin ta'ee hojjetuu barbaadu nama jaalatu. Nami waliin tajaajiluu barbaadu nama jaalatu. Bakkuma kamiyyuu waliin ta'uu ka barbaadu, waliin watolchuu ka barbaadu nama jaalatu. Nama hin jaalanne waliin ta'isii nuti isumaayyuu garagalee jeeqa. Maaf? Waan nama san hin jaalanneefi. Namoota jaalachuun nama biraatiif odoo hin ta'in siifuu fayyada. Maaf? Jireenyi kee gammachuun akka jiraattuuf, yeroo qaddu san gammaddee akka jiraattu kasi godhu namoota jaalachuudha. Nama gaafa jaalatte wanni ati namoota gootu kamiyyuu wantoota akka namni sun si jaalatu si gochisiisu keessaa isa tokko. Gaafa nama jaalatte wanni ati nama saniif sababa jaalalarraan kaate gochisiisu, namni sun garagalaa akka inni si jaalatu gochisiisa. Jaalatamiis ammoo nama dhiisiiti, seexannillee barbaada. Jaalatamiisaan deddeebiis kee ammoo jireenya kee keessatti akka ati gammadaan jiraattu kasii godhu keessa isa tokko. Nama garuu jaalatee isa gaafa yaaddu gama hamaa hamaa isaa isa odoo hin ta'in, gama hammeennaa isa laallii isa odoo hin ta'in, gama jabinnaa laalle. Namoonni hedduu namoota jaalatisaaf sababa adda addaa barbaadan. Sababa hin barbaade, namni tokko waa inni nama ta'e qofaa fi namummaa isaatti jaaladhu. Dirqama waan ta'e sii godhuu hin qabu akka isa jaalattuuf. Dirqama karaa kana birrii wayii sii kennuu hin qabu. Dirqama jireenya fi keessa waan ta'e buusuu hin qabu. Namni kun waan nama ta'eef nama kana cadhisii jaaladhu. Maaf? Jireenya qabdu gammachuun jiraatiisaa fi isa waliin wantoota walitti fidu waan baay'ee ta'eef. Namni waan kamiyyuu tolchuu ka danda'u gaafa namoota waliin walitti dhufe. Namoota waliin walitti dhuftee waliin jiraatuuf ammoo, gammachuun jiraatu wanti si gochisiisu, gammachuun jiraatuuf wanti si fayyadu keessatti ammoo namoota jaalachuudha. Bakka jirtu kam keessattuu, bakka ammaa tana dhaabbatan keessa hojjettu, namoota naannoo kee jiru isaa hunda isaanii jaalatiisaaf yaalii godha. Isaaniif immoo si'ii fayyada. Jaalalaan jiraachuun, tokkummaan jiraachuun, namni tokkummaa jecha jedhu kana jiraachuun duuba tokkummaan duuba jaalala wanni dhusanti duraansa. Namni gaafa nama jaalate namoota waliin tokko ta'e. Namni gaafa nama hin jaalate namoota waliin tokko ta'uu hin danda'u. Kanaafuu tokkummaan dura maan ta'e dura aansa. Jaalala. Waa'ee tokkummaa akka Itoophiyaatti baay'ee himan. Waa'ee tokkummaa akka mana sagadaa baay'ee himan. Waa'ee tokkummaatti akka ollaa baay'ee himan. Waa'ee tokkummaatti akka addunyaatti baay'ee himan. Garuu tokkummaa humna ta'u malee, tokkummaa kanaaf walitti tokko ta'uuf namni jalqaba maan ta'uu qaba? Wal jaalatuu qaba. Wal jaalatiisa ammoo sababa barbaaduu qaba. Namni kun waan nama ta'e qofaafu jaaladhu. Maaf? Gammachuu nama saniitti fodhan ta'ini maan sin jedhee, gammachuu keetii fedhiti namoonni si bira jiran hunda isaanii jaaladhu. Inni sadaffaa, waa hin qabnerra waan qabdu laali. Waan qaddu, waan qaddu yoo sin jedhu, wanta amma jireenya kee keessa jiru fiizikaalaa yookaan ammoo gara jireenya keessaa amalalli ta'emu, gara alaa wantoota hojjettillee ta'emu, homa kamiyyuu ta'uu danda'a. Waan hin qabne odoo hin ta'in waan qaddu san laali. Wanta ati qaddu wanti nama hundi qabu ta'uu dhabuu danda'a. Nama hundilluu illee qabaate, ati ammoo waan qaddu san irra gammachuu keetiin haga dhumaa jiraachuu gaafa barbaadde, waan qaddu san ilaali. Namni akka jireenya ifii hadheessu yookaan ammoo jireenya ifii akka inni abaaru wanni gochisiisu keessaati waan qabuun caala waan hin qabne laala. Furdinna haa qabu, abboo oduu akka beluu qadhadheeraadheedha. Ka qadhateeru kaani oduu akka beluu furdadhee jiraadheedha. Ha gabaabbate odoo dheeradheedha. Ka dheerate odoo gabaabbadhe jedha. Amala gosa ebeluu jedha. Odoo akka san baradhee jiraadheedha. Wantoota hin qabne, wantoota amma si bira hin jirre kana isaa walii guuruu dhiisiti wantoota qaddu laalaa gammadadhu. Yoo tokkocha dhabde, tokkochi si bira hin jira. Yoo lama dhabame, sadi si bira jira. Sadi yoo si bira hin jiraatin, ka biraa si bira jira. Kanaafuu wanta ati hin qabneen caala wanta ati qabdutti irra baay'ata. Tokko waan tokko yoo hin qabaatin, wanta sadi hin qabda. Waan sadiin sun yoo hin jiraatin, waan dhibii waan lama jira. Waan lama ati irra yoo hin jiraatin, waan dhibii ka ati dhaggiteef ka ati hin dhagginin waa shanii jaatti mana jira. Kanaafu wanta hin qabne san walii guuraati jireenya kee hadheessisa odoo hin ta'in, waan qabdu san laalaati tokko tokko irra gammadi. Funnaan kee hin bareedu gaafa sin jedhani, irkaan kee bareeduu danda'a. Irkaan kee hin bareedu gaafa sin jedhani, mataan kee bareeduu danda'a. Mataan kee hin bareedu gaafa sin jedhani, hojjaan kee bareeduu danda'a. Gara qaama gubbaatillee yoo teete. Kana qofaayyuu miti. Jireenya kee keessatti wantoota sila dandeettii ati qabdu, faarfannaan dandeettu innaadhaan, lallaba danda'uu dandeetta. Lallaba hin dandeettu innaa sin jedhan, barreessuu danda'uu fa dandeetta. Barreessuu hin dandeettu innaa sin jedhan immoo, akkuma kana immoo barsiisuu danda'uu dandeetta. Kanaafuu wantoota hin dandeenye kana laalisa dhiisiti wantoota dandeettu ka qaddu, qabeenya kee keessa kas jiru, ka amma qaqaddu gugurdaa cimaa ka ta'an kanarratti ilaalcha ka godhu. Kan qabne dhiisi, ka qaddu irra laalii isaanii gammachuun jiraatisaa fi yaalii godhu. Inni kun ammoon amantii keeti guutuma guutuu Waaqatti gati. Maafi siin jedhe kana? Nama gaafa gattee yaadi namaa hin beekamu. Haga nama jedhe galgala jijjiiruu danda'a. Ta galgala jedhamoon ittaan jijjiiruu danda'a. Maaf enna, nama waan ta'eef karaa adda addaatiin waan dhaggufu waan dhaga'urraan kaasee yaada jijjiiruu danda'a. Kaleessa haga kana waliin deemna siin jedhee ture, waan kana waan dhaga'eef amma achi kanarra dabarree waliin deemuu hin dandeenyu jedhuu danda'a. Isiin lakuma kana jedhuu dandeetti. Namoonni kalee akkana waadaa sii galee ture, garuu sababa kana kanaaf amma tan hin danda'u jedhee daqiiqaa muraasa keessaa yaada fi jijjiiratuu danda'a. Maaf? Nama waan ta'eef waan dhaga'uu fi waan dhaggu. Akkuma kana waan yaadurraan kaasee waa adda addaa jedhee ka'eeti yaada sila jalqaba siin jedhe san diiguu danda'a. Waadaa jalqaba sii gale san diiguu danda'a. Nama gaafa amantee sababa karaa adda addaatiin gufuu sitti ta'uu danda'a. Garuu guutuma guutuutti Waaqatti amane. Maafi? Waaqi akka namaa jireenya namaa hin tilmaamu. Guutuma guutuutti hin beeka. Amantiin ka amanamuu qabu guutuma guutuutti gara Waaqaatti. Jireenya hadhaa tanaas ta'emu, jireenya ka dabarees harka isaarra waan tureef, jireenya hadhaa kanaallee harka isaarra waan jiruuf, jireenyi itti aanuun harka isaarra waan jiruuf, amantii keeti guutuma guutuutti Waaqatti gatadhu. Gammachuun jiraachuu gaha barbaadde. Maaf ennaani, wanni bara keeti irratti hantuu ta'ee amma tana hojjetama jiruuyyuuti hantuu fakkaatuu malee, yoo waan san Waaqa gatattee jiraatte, jedhu geeffannaa keeti ifi fuutee Waaqa gatattee jiraatte, karaa hantuu fakkaattu saniin wanta gaarii si tolchuu ka danda'u isaadha. Maaf ennaan, inni yeroo kamiyyuu ilma namaatiif waan gaarii yaada jedhamee waan barreeffameef, guutuu guutuun amantii keeti Waaqatti gatadhaadha. Ayyaan daawwattoota keenyaa, viidiyoo guyyaa har'aarraa waa hedduu akka barattan shakkii hin qabu. Namoonni karaa adda addaatiin viidiyoo gara adda addaarraa mata duree adda addaa irratti akka isin haasoo ka barbaadanu asiin gaditti akka isin naa beeksisan isin gaafadha. Viidiyoota kanaan duraatiin wanta silaa deebii naa kennitan kamiyyuu argee baay'ee irratti gammadeera. Kanallee ammoo hiriyoota keessanii akka inni dhiyaatu nama hedduu akka isin share gootanu isin gaafadha. Maaliif jennaan, jireenya addunyaa kana keessa jirru diqqaa waan ta'eef, isa diqqaa kana immoo dhiphatiisaan yookaan jireenya keenya hadheessiisaan odoo hin ta'in gammachuun jiraachuu waan qabnuu fi namooti biraallee jireenya kana akkasiin jiraatisaa fi ifirraa murtoo fudhatanuu fi viidiyoo kana namoota hedduu akkasiin share gootan isin gaafadha. Akka qophii xumura keenyaa waan waliin turtan guddinyee isin galateeffanna. Viidiyoo biraatiin deebinee haga isin bira dhiyaannu turtii gaarii.